Abdii? Lakki abdii miti inni maqaan isaas nama si wal fakkaate ta'uu danda'a. Ta'uu danda'a. Namni isa fakkaatu jira ta'uu danda'a. Sii biyya targaagga'i taa'imi taa'imi. Aboo boona ati abdiin maqaan kee maal? Ani boonaan si Maqaan kiyya beekama. Boonaadha dhugaa. Na siifan garuu isuma. Isuma koo waggaa 7 muluu na waliin jiraatte akkamitti nan beekneeti? No, no, dogongoruu dandeessa dhugaa. Tarii namni wal Namni wal fakkaata. fakkaate. Inni wal fakkaata. Dhiirri bara kanaa kun akkanatti soba. Sittin argisiisani suura isaa. Simu, Kan na waliin rafe, kan na waliin ka'e hunda isaa sittin argisiisani anoo. Yookaan balleessiin kan maal ta'e? Sirrumatti wal beektanii jechuudha. Waggaa torbaan na wajjin jiraachaa Ani ture. bari jaalalli gabaabaa keessatti aruusa godhatu ennaa yookaan cidhaa fi isa wal eegaa jirra bariisa. No, no, no. Sirumayyuu aruusa. Taa'ee hundaa fuudhan loltaa akka fakkaatu danda'a sitti Gaa mataa. sittin argisiisa gaa ilaalu suuraa kanneen. Maali yaa nama gaarii fakkaata atiin kun nama akkamii? Dogongoruu dandeessa dhugaa. Waliin haasofnu kun ati daasoo haasofta? Yaa dhugaa mee biitti ol fakkaatu Allah namni danda'a. akkanaa maali? Maali kun suuraa kan keetti? Ati akkamitti sin beeku naan jettee na sobdaan? Egaa walitti dhuftan eegan guuttaniirtan. Waggaa lama Waggaa lamaanii waggaa 7 muluu na waliin jiraachaa ga'e. Maybe namni loltaa akka Maal fakkaatu as danda'a. roddaa taate? Boona maali as rodaati nama akkanaati jedha. Nama akkana nas roddee. Ani Dhagoo si wallahi nama barbaadu akkana si jedhe si jennaan. dhayne ati maali inni namni akkana? Qoy ammoo gidduutti ammoo Anaan abdii nanaan jette isheedhaan immoo boonadha jette. Kuni maal jechuudha? Maal ibsa? Jaalalli sobaa maal jechuun kun wanti ani amma si malee hin qabu sargii godhanne jettee na sobde ana maal inni ati namni akkana isii sobdee isii illee dubartii akka kiyyaa badhetti sobdee Ani jettee carraa Dhugaa isiin beeku. wanta akkasii maal jechuudha? Dhugaa isiin beeku. Ati hin beektu ati amma isii sirriitti ilaali mee Argeera dhugaa. namni wali sobu sobeen sobin kaa'amu Maybe wal namni itti ol fakkaatu danda'a dhugaa isiin beeku. lakkii boona isiidha nabdiidha anaan boonadha maal inni yaadni akkana akkana Dhugaa namatti ragaagame. Dammuuyyuu si malee hin qabu osoo jettuuyyuu nama biraa kophaa alatti qaqqabachaa akkanatti kalas nama akkanas hin seene yoo ana kalas narra beena. Kalas hin aarin ati. Hin boo'in bakka aariitti hin boo'in. Waggaa 7 guutuu sirriitti fixe. Ati akkana namni nama nama godhu akkana nama godhuun gaarii miti ati obboleettii hin qabdu ati haadha hin qabdu ati yani waa meeqa sii taati dubartii akka isii sobdee ana deebiftu akkana naan jettu. Hiriyyittii tokkotu mana kee dhufe mana Akkatti dhugaa gootu suuraan kee kinoo telefoon isii keessa jira ka wajji turtan maal inni goona akkas hin jedhin kinoo telefoon isii kun suuraa kee baatee jira suuraan na sobdaare telefoon isii keessa ka waliin beekne akkamitti ta'e. Koo guutuu sirriitti mormaa keessa deemee gubadhee qarshii koo sirriitti fixe. Kalas nama ammaa kana rakkatti sobdetti maqaa nama nyaatee kalas boona boona kalas anaafati sumarratti haa dhaabbatu kennaan soba mucayyoo abbaa sobdee Maal jechuun isiin hiriyyaa fi anaaf qaaliidha ba ati immoo isii sobdee Okay, namatti ajajaa dha. Lakki lakki kalas Ta'i. Goyin ati dhiisi goyin ati dhiisi. Waan goyin dhiisi. Goyin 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 kottu taa'imee kottaa kottu taa'imee wal faannaati. Kalas hin goyin. Maal dhugaa humna takka hin qabu hin barbaadu. Kalas hin Na goyin sobee dhiisi dhiisi lakki akkanatti namni ati barri kuni bara sobaati malee barri silaa barri badee jira ba kalas hin goyin dhiisi. Bakka dhiisi hin goyin dhiisi hin goyin dhiisi. Ati boonaa nama akkanaati jedha. Goona ati obboleettii qabdaa nama bar kabaja qabu nama guddaa yani yoo akkatti si ilaalu nama diin qabu nama gaariin si si'a. Ati obboleettii kee akkana godhuu hin dandeetta silaa osoo namni akkana godhe sitti tola. Namni obboleettii ofii qabu namni haadha qabu namni ni jaartii nama godhachuuf deemu akkana nama hin godhu. Yani waanuma ta'e dalagattee boru sii deebi'a maal akkas gootini. Isiin hiriyyaa tiyya qaaliidha. Haga har'aa nu wal isin barsiisa jedhee ture isin duraanuu wal beektanii. Kalas amma mana kiyyarraa naa ba'i abbo. Nama akkanaa nama kijibaan deemu kana nama kijiba mataa fi ilkatti haga ilkaa baadhatee deemu kana hin barbaadu. Narraa ba'i kanas narraa ba'i. Maal jechuudha ati dubbisuu dha. Lakki na dubbisuun keenatti haafu nama wanti godinyaati dubartiin akka kiyyaa sobdee waggaa 7 jechuun waggaa 7 jechuun nama umrii meeqa wajji jiraate barbaadu. Itti umrii keessa jirtu. Narraa ba'i narraa ba'i. Na dhageessa. Narraa ba'i. Dhiisi lakki akka hin ta'in. Lakki lakki kalas ana nama nama sobu soba zamana kanaa dhiisee jira amma namumaayyuu kalas nama taa'e sii. Na dhageessaa. Ani ilmoo kan kee garaa hin qabu. Ani har'a booda sin barbaadu. Deemi amma booda hin barbaadu. Ilma geettanii moo? Kalas boona narraa bahi ani mana kiyya naa bahi mana kiyya naa bahi kijiba kee hin danda'u abbaan nama kijiba zamanaa laakiin barbaade narraa bahi narraa bahi narraa bahi ma poolisii sitti yaama abbaan narraa maatu namni mataa dhagaa narraa bahi ati maali kijibni kijiba baattee deemin akka miilaa sii kun ta'u kuni bakka bakka taanetti si gata maali maali kijiba nama Dhiisi homaa miti. Ati ilmoollee garaa qabdaa fi osoo cidha godhatee moo cidha godhatanii turta? Cidha godhattee si gatee biraatis biraa deemu ture? Akkana dubartiin yeroo ammaa sobamtee karaarratti hafti. Dubartiin namni akkatti dubartii sobaa jira. Nama durumarraa yoo eegalanii laaluun gaariidha. Kanaaf abshir hin bohin. Karaa irratti hafuun kinoo akkanatti dubartii karaa irratti hambisaa jira. Dhiirri mataa jazbaa akkanatti bakka hin bohin dhiisi. Ati bishaan kana naa fudhadhu. Bishaan kana naa fudhadhu. Laaqana qopheesseen ture yoo nama soba akkana isan.